السلام عليكم والله وبركاته دعوتوتا فردوسوتا بكا جرتني السلام تاتي او ويتون اسن هاغا اسنين جتا ان شاء الله تعالى رانتن بروجرام اجائباتي في akka addate hetti qabadhe isinif dhihadheetin jira program kiyya kana irratti keessummaan nuuf arkame ustaz Hamza Sheikh Jabir asirratti nu argamee jira assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ustaz Hamza asirratti nu argamu keetiif hedduu takka sigalaton fan wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh osoon gaafii eegale duratti ustaz Hamza insha Allah ta'ala rantana gaafiilee addaatiin isinif qopheeffadhe إن شاء الله تعالى أمني قرتين دعوتها جلوس دعوتوني خيناش قافيلتنا أوف خيسا قبات شو ملا يو خانو تكا يادا ساني خيسا جرات شو ملا جئتي يادا واي سوشال ميديا راني سنقافت شو بربادا سوشال ميديا هواسا خنا مي اسن أكمل تلالتا ميديا دا جتشون جارا أمانو تخيسا جرو خنا خيسا تجارة دي دمي تكفا خنا خيسا تي وان قرتي توب قدا إدو قبتي تيسو تان قرتي الدنيا قوتون اتفايدم تودا أماني خيني هو مي أكمل اتفايدمو قبا جتنيتي يادن وبلاي سخية قافتنا قافت شوخيتي في الدوغالة تومي سوشال ميديا جتشون يو خانو ميديا هواسا جتشون وان قداد وان قرتي أمتا خيني خيستي شورا بريدا تبچا جرو سنران هوغان افدو بچي دي بي قرتي زمان هدو تكا زمان أبوتين تيني خيست جراج تورتي تكا سيادة چيسو داوتو تخيني سيادة چيسو زمان ني قرتي أبوتين تيني خيست جراج تورن زمان قرتي اوفي خاني ميلا اوفيتين ديماني امنا دير تو قرتي همانان جا امني deemanii muka jalatti beelawanii rakkatanii dheebotanii ilmi barachuu turan arraan tana garuu namni hundi mana isaa keessa taa'ee haala isaa mijaawaa ta'etti yeroo isaa taatu taatetti sheekha irraa barbaadu sanirraa akkasitti barachaa jira manuma isaa taa'ee jechuudha karaa biraa tokko osoo hin deemin akka barbaadutti fi sheekha barbaadirraa barachaa jira ni'maa rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa nuu kenne guddoo tanarratti takka galata galfachuun dirqama keenya gama biraatiin sooshaal miidiyaa kana yooniin kaniin itti wanni tahuu taate gama biraatiin sooshaal miidiyaa kana yooniin kaniin si ibsu taate sooshaal miidiyaadha jechuun rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa waan kanarratti gartee nu xisaabaa jira أكاتان النتن حسابا جرو رب سبحانه وتعالى إن عليكم لحافظين جا أبو إسني خنر غرتي تي ستي تجرا كرام كاتبين تي ستين تنو غرتي ورخ بجمو وان إسن جتا هند ختبت ملائكة بانا رضوان الله عليهم ربي سان الرهجالة عليهم السلام ربي سان الرهجالة ملائكة بانا ملائكان تنورتي سي وان نتجنو وان نتدلينو هند برئيسا جرتي tanaaf sooshaal miidiyaa kana keessatti fakkeenyaaf amma namootan keenya kan sooshaal miidiyaa kana akkaataa isaan itti fayyadamuu qaban jalaa badeetu jira akkaataa akkamitti itti fayyadamnaa kannaan jette saniif akka nuti itti fayyadamuu qabnu sooshaal miidiyaa dura dursoo keessatti sooshaal miidiyaa kana keessatti rabbi sodaachuu sooshaal miidiyaa kana keessatti rabbi firraa eeguu sooshaal miidiyaa kana keessatti qabrii ofii eeggachuu tan lammadaa sooshaal miidiyaa jechuun iddoodha gartee namni ammaan tana yeroo jaarraa 20 takkaffaa kan ta'aa jiru kana keessatti halaaluma taa'ee gartee haadha isaa abbaa isaa namootan isaa khayyaade kana akka waan isa bira jiranii akkuma amma gartee atu asirraan nu laalaa jirtu namni nu daawwachaa jiru kanatti haaluma kanaani jechuudha abbootii isaaniitii fi haadha isaanii daawwachaa waliin haasawaa waan gaggaarii gartee hundatti godhan barnootaa fi muhaadaraalee adda addaatis itti dabarsanii bakka tanatti si haa qabu bakka gartee viidiyoo koolii fi maarree walii dawwalan jette kanatti anamma akka sooshaal miidiyaatti hoggaan laalu waan gartee niiwutork waan jedhaniin kanaat jira niiwutork jechuun kuni dalagaa cunfamtuu taate jechuudha jechi gartee niitwoork jedhamu kuni dalagaa cunfamtuu taate jechuudha namni kun hoggaanii fi waliin haasa'u tankara waan jedhamutu jira viidiyoos taatee oodiyoos taatee yeroonii fi wajji haasawan kana hattaa viidiyooleen isaanii oodiyooleen isaanii hundinuu akka jirtu tankara keessa seenti jarri faranjii kun nama keenyaa qullaa wajji haasa'u waan hin taane wajji dalagu hundeef biraa qaba amma namootan hedduutu jira
kan gartee maqaa islaamaatiin islaamaa inni maqaan isaa Ahmadi maqaa iimootti banatanii beekan Mahmadi Abdallah Yuusufi maqaa islaamaati qaba maqaa kanaan banatee taankara kana keessa ammoo isaa intala qullaa bansiisee ifi qullaa haasa'u taankara keessa jira ummanni faranjii kuni fuudhee bakka tana sheer nu godhuu danda'a yerooni fi gartee ati qullaa bantee wajji haasoytu isin qullaa bantee si wajji haasoytu kana fuudhee nu gadhiisuu danda'a nu qaanyeessuu yoo barbaadan tanaafuu gam tokkoon adawwii qabna waan kanarratti dhiifama ustaad ittiin isin ida'uu barbaade waa'ee teknooloojii jennaan ummanni keenya bakka tanatti takka maqaa keenya arrabsuu hin qabu takka maqaa amantii teenya arrabsuu hin qabun jaa mee itti nuuf fufaa hedduu takka nuuf galatoome obboleessa keenya waan gaariidhatti naa idaatee waan bareeduudhatti naa idaatee dura dursoo teknooloojiidha jechuun waan gartee teknooloojii jedhamu kana haalaallu jechi teknooloojii jedhamu kuni fudhadhu beekumsa jechuudha teek jechuun afaan ingiliishiitiin fudhadhu jechuudha knowledge jechuun ammoo ilmii jechuudha achi deebinee yoo hallaallu taate ergamaan rabbi salawaatu rabbi wasalaamu alayhi maal ja'a khuduu cannii maa aataytukum bihi wantahu maa nahaytukum canhu ja'a salawaatu rabbi wasalaamu alayhi waanin isinittiin dhufe kana narraa fudhadhaa waanin ammoo irraa isin dhoowwe irraa dhoowwamaa bakka tanatti adeebinu dubbii ati jette tanarratti gurbaan tokko ka islaamaa namni islaamaa tokko waan kana keessa seedee haalan taaneen waan akka ammaateetti kana viidiyoo qullaa wal argisiisuu fi haalan taanetti wajji haasoo fi waan hin taane wajji godhuu kana keessatti wantahu ji ergamaa rabbi sallallahu alaihi wasallam laa bakka tana na dhagaye wantahu maa nahaytukum canhu waanin irraa isin dhoowwerraa dhoowwamaa je maali wanni ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam irraa nu dhoowwe waan haamtu dalagu amma maal je ergamaan rabbi sallallahu alaihi wasallam ittaqullaha haythuma kuntum aboo bakka jirtanitti rabbi sodaadhaa jechuun namni jechuun amantii islaamaa kana jala deeme namni amantii islaamaa kana qabatee jala deeme abadan kophaa tahus nama wajji tahus akka fedhetti tahus rabbi isaa sodaata namni ammoo amantii islaamaa tanan jala deemne ka amantii islaamaa hin hordofne waan fedhe dalaga tanaaf amantiin islaamaa nama barbaachisa jireenya namaa kana keessatti waan hedduu takka nama barbaachisu waan ilmi namaalleen dirqama godhee barachuu qabu namni tokko amantii islaamaa irratti guddachuudhaaf haadha abbaa intala ilmoo hundinuu yoonii fi khabarnoota islaamaa hin qabaanne taate jenereeshinni isaan keessaa bahu jenereeshina dukkana keessa jiraatu ta'a siigalee jenereeshinni dukkana keessa jiraatu kuni abadan waan fedhe dalaga faranjillee waan fedhe irra qabdi waan fedhe godhuu dandeessi akka nama barateetti yoo as deebinee hallaaluu taate fakkeenyaaf amma namni keenya waa hedduu dalagaa jiraa jechuu namni barnoota ammayyaa qabu ammoo waan kanarraa of qabaa jira jecha ati taankara ittisan kana namni keenya beekuu dhabuu mala waan barnoota ammayyaa hin qabneef barnoota amantii yoo qabaatte waanuma sanarraa si dhoorkaa jechuu fadheeti. Maasha Allah ustaaza keenya hedduu galatoomii hedduus galatoomfanna egaa prograama keenya karaa xumuraa deemaati jirra gaafii lammadaa tan nuti isin gaafachuudhaaf dhiyeeffanneetu jira. Dhiyoo tana anilleen viidiyoo san daawwadheetiin jira viidiyoo gartee isin waa'ee fuudhaa fi heerumaa prograama fuudhaa fi heerumaa jettanii qopheessaniitu jira prograama fuudhaa fi heerumaa kanarratti mee haalli ati itti gaggeessitu haalli ati ummata kana itti walitti fiddu fakkeenyaaf amma asirratti gaafiilee hedduu nama hedduu keessaas jirtu ana keessaas jirtu matuma kiyya kana keessaas jirtu kas gaafatu kana keessaas jirtu fakkeenyaaf ati abbaa ijoollee saniitii miti ati abbaa intala saniitii miti ati haadha intala saniitii miti akkamitti jara kana walittiin fida jettee yaaduu dandeesse jarri kun gaa biyya adda addaa jiraachuu malan nama waliin beene ta'uu malan mee akkamitti walitti fiduu walittiin fide jettee yaaduu dandeesse tan biraa immoo amantii islaamaa keessatti wanni ati godhaa jirtu kun qur'aana keessattis tahee hadiisa keessattis tahee yoo kan jiraatu tahee asirratti nu ibsita achumaan dabalata gartee namoota hedduu waa'ee kanarraa gaafatanii jira waa'ee gartee qur'aanni kamiin laala hadiisni kamiin laala ja'anii gaafataniitu jira haraami moo halaalii gariin ammoo haraami ja'a waan kana akka ifa addanuu baaftuun barbaada ustaad hedduu galatooma. Maasha Allah obboleessa keenya gaafii bareedduu fi gaafii gartee gaafatamuu qabduu nu gaafate
gaafii teetan irratti gartee anilleen waa hedduu taniin qopheeffadhee jechuun gaa namni hoggaa waan takka qopheessu hoggaa waan takka irraa dubbatu maalirraa akka dubbachuu deemu maalirraa akka haasa'uu deemu hunda quba qabaachuun dirqamatti tahaa jechuu qophiilee tiyya tana keessaa waan ajaa'iba sitti tahaa qur'aanaa fi hadiisni waan kanarraa maal dubbatan waan ja'amu kana gaafachuu keetiifis uummatarraa illee bakka buutee na gaafachuu keetiif hedduu takkaan si galatoonfadha qur'aanni gartee akkamitti ilaala nama kana walitti fiduu ati jara kanaaf haadha abbaa miti abbaa siitii miti haadha siitii miti jarri kun waliin beekuu bakka adda addaa jira akkami walitti fiduu dandeessaa waan ja'amu dura dursa obboleeyyan ilmi namaa kan wal fuudhu kun hundinuu wal beekan turre ilmi namaa kan wal fuudhu kun hundinuu warra wal beeku yookaanuu warra wajji jiraate yookaanuu warra wajjiin waa hunda ta'e osoon ta'in akkanuma wal harkanii tasa wal baranii wal hubatanii wal qoratanii eenyu akka tahan wal qoratanii wal fuudhan bultii wajji jaaranii jechuun bultiidha jechuun bu'uura jireenya ilmaan keetiiti. Tanaafuu namni bultii tana yoonii fi firraa laaluu fadhe manatsirii kitaabaa fi hadiisaa kaayatee firraa laaluun dirqama. Warra gartee ammoo qur'aana keessaa atis gaafattee warri waan akkasiitis gaafatee rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa رب سبحانه وتعالى سورة النور آية صدومي في لما فاقيست كنجا وأنكحوا الأيام منكم والصالحين من عبادكم وإمائكم إن يكونوا فقراء يغنيهم الله رب سبحانه وتعالى يوم مسكينتهن إنسان كان نتاجرهم ساجا ندرهم ساجا أكنا جتشون وأنكحوا الأيام منكم أبو قرتي ولدت هيرم سيسا والفوسيسا gabroottan keessan gaggaarii fi gartee dubarran keessan gaggaariis in yakunu fuqaraa wa in yakunu fuqaraa yoo miskiina ta'an yughnihum Allah rabb subhanahu wa ta'ala isaan kana duroomsaa yughnihum Allah min fadlihi wallahu wasi'un alim rabb subhanahu wa ta'ala wasi'un ballaadha alimun beekumsi isaa haalaan ballaadha jechuudha wa ankihuu أبوني خاقود أجتشون قرآن نما أنيوتي هماجر آتي نما قرآن بيخو أبا قرآن بيخو خانت هماجر ولتي فوسيسا نما خنا كاتا تجراتا قرآن خناتو هماف نما خنا كاتا تجراتا حديث رسول ربي تهماف تناف انت لو تنا نتي أما أنا كخيات قافية نقافة تجرا خنا ونني ولي فيدو دنديف ونني نقرتي إتي وان كان قولو دنديف قرآن هدون سلاق نقاقيسي مال سوشال ميديا خنرتي نموتن هدوتو سل بالبلد ولا شيء كان قافتا نولينو قافتا يا شيخ جارسغي كان كانتي ماري نقول ايه نأدى ديمني نهيخو بربادا نهيخو ديدي ماري هيكا بهيكا تيجري سوشال ميديا كن هيكا بهيكا تيجر هيكا بهيكا تنجلا بهو حياتي مع الله يجمل مع الله تحلو الحياة وقلبي إليه تبتل صياما دعاء والصلاة حياتي مع الله يجمل